أواردين هجالو هنديسا مرسا سادفان كمبرك ملماف كود أجا واتبجي ديك دميلا مكان غاقية فموتاو فاونديشنين هجالو هنديسا إبسيجرا لياتا دسا بلينا ساك أبدي Foundationin Haj Aluhundisa, Awardi Haj Aluhundisa Marsa Sadafa, Kambarukuma Lamakud Ajagi Gifamuf, Ipsaken Nitijra. Foundationi Haj Aluhundisa Tinkan Kupai, Badasni Haj Aluhundisa Waggawagan, Watawajid Demi Lamakangi Gifamuyoto, Guya Artisti Haj Aluhundisa Tawari Gamayadachun, Kangi Gifamuda. Walitik Abdum Bordi Foundationicha, Defanto Demi Sipsaken Nanin, Badasni Kun Demi Kuratokokan of Kisa Tikabatu, Himanizuru. Sa Demi Kuratokokan of Kisa Kabuyoto, Isanis. Albama wagga, wali wagga, wali ada, wali ameya, wili sa cima wagga, wili stu cimtu wagga, wili stu cima cimtu hara, yukam barano, kandesa cima wagga, video sirba filatama wagga, kanan kan badafamu, dariktara, cinematografi filatama wagga, kirografi cima yukam cimtu, akasmas awarding kun, yukam badasli kun kanufisa tikabatu, موسيقى كيريفي لايف تايميدا دبلتاني ساد دفانتونا كجر انيتي درغومي كان الرتير ماتشو كان دندان سربوتا بيتوتيسا ديك دمي لما كمالا مافكول اشان الرهنغ بيتوتيسا ديك دمي توكو كمالا مافكول اجا جدو جران تاو همون اكاتا كان نينسا قبط افي وانتوتا برادر بيرا فو يانيس همان هجرو مافكول اشان الرهن كاساني هنغ بيتوتيسا ديك دمي توكو كمالا مافكول اجا تيكم بحالي دا سربوني كون والدتك اماني وكانمو akuma yeroo darbe beeksisaa turre warri galmaanis jiru galmeedhaan qofa otoo hin taane sirboonni bahan hundumtu walitti qabamu waan qabaniif qabamanii calalamanii ogeessaan laalamanii abbootii seeraatti darbu abbootiin seeraa qabxii edda kenneenii booda gara badhaasa koree awaardii Hacaalutti deebisaniitu sana booda amma kan irra jiru filannoodhaaf warra dhiyaatan top 5in ummataaf baay'ee jechuudha. Akkaataan qabxiin itti kennamu persantiin 10 ummataaf yoo ta'u achi keessatti persantii 90 fi persantii 100 kan kennamu jira. Persantii 100 kan kennamu warra ummataaf yookaan sagalee ummataatiif kan hin baanedha. Persantiin 90 immoo kan kennamu warra ummataaf baanidha. Isaanis warra ummataaf bahan wallee aadaa, wallee ammayyaa, weellisaa cimaa waggaa, weellistuu cimtuu waggaa, weellisaa cimaa cimtuu haaraa yoo ta'an shanan isaanii kan hafan persantii 100 ogee yoo ta'an laallamaniitumaa jechuudha. Artistoonni ibsa kanarratti argamanis kaayyoon sagantaa kanaa fedhii fi hawwii Hacaaluun uummata isaatiif qabu utuu fiixaan hin baasiin wareegame fiixaan baasuuf ta'uu himuun guyyaa kana gammachuudhaan kabajuu qabnas jedhanii jiru. Karaatti waan kufeef isa inni karaa irraa ittiin kufe sanammoo warri kaayyoo kana deeggaran irratti hirmaatanii fiixaan baasuu kaayyoo isaa sana galmaan ga'uudhaafi jechaadha. Awaardii waggaa sadaffaa kana yeroo kabajnu Hacaaluu goota akka ta'ee fi goota onneen ibiddaa akka ta'e of keessatti yaada miiraan guutamnee kabajuu qabna. Hacaaluu goota uummata Oromootii fi gaafa Afrikaa galleedha. Maali jennaan warra dhala namaa hundaaf falmu Oromoo qofa bira dabre uummata biraatiif illee falmaa ture. Amma sagantaan awaardii Hacaaluu jedhamee qophaa'e malee uummata Oromoo keessatti Hacaaluun yeroo hunda goota. Yeroo hunda tokkoffaadha dorgommii hin qabu dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e maalii fi nama saba isaatiif quuqamee saba isaatiif wareegame waan ta'eef yeroo hunda gootummaan isaa daangaa hin qabu. Faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa kan hundeeffameef kaayyoon isaa hojii Hacaaluun eegala itti fufsiisuu waan ta'eef hawaasni hundumtuu bira dhaabbachuu qabas jedhameeti jira.